natti himaa akkas jedhe Haceen koo gumaa koo baastanii farda siidaa dabaleerraa sirna sana kaastanii dhaloota xiiqii taatanii akka tulluu aggaariitti faajjii Oromiyaa hoo dhaabdanii shaggaritti tokkoomeeraa sabni koo Oromoon kaabaaf kibbaa moo akkuma kaleessaa lafaa ka'ee wal jibbaa waan isaa waliif awwaattuu dubbii walii dhageessu moo daandii irra teessanii gufuu waliif keessu miila miiltoo taatanii iyya waliif kaattu moo ganda abaluu jechaa maqaa waliif laattu jecha gootota shiningaa har'a hoo yaadattu moo oromummaa dhiiftanii maqaa gandaan dhaadattu mana firaa dhiistanii mana gumaa dhaqxaniiree harmee keessan boossisaa imimmaan ormaa haqxaniiree Oromiyaan bilisoomteetti Oromoon hoo of ta'eera innan jalqabee dhiise sunoo galma kaayyoo ga'eera biyya lubbuu laadhee fi Oromiyaan na yaadatteetti natti himi kaa maaliif callistam maalin himata addeetti gaaffii baaroof laggasaa kan daadhiif eebbisaa maalan jedhaan natti himi yoo dhaqe maalan deebisaa gaaffii daraaraaf abishee kun Useeniif Usmaayyoo abjuu keenya ijoollummaa galmaan geessanii kaayyoo gaaffiin deebii dhabe sun abjuun bara dheeraa waa'een Yoosef maal ta'e nadhiin argameera lallabni waltajjiirraa sun dhagahameera iyyi isheen lubbuu koo laadheef bilisumteetti biyyi koo ijoolleen koo nagumaa gaafattuu maatii koo moo asuma FB irra teessanii lakkooftu baatii koo guddattuun jabaatte moo guddiseef deessuun koo kiyyaanan koo hoo akkamii hunda daddeessuun koo ijoolleen koo guddatanii akkan du'e beeku moo deebi'ee dhufa jedhaniitu arras immoo karaa eegu waan himuu natti himaa kaa jaallanan koo hundattiyyuu siniin jedheeraam haadhoo koo maaf callista dubbattu siin jedheeraam haadha koo maaf callistan dubbattu anis nan barreessaaf jedheetan kobbee koo qaradhee garuu jecha dhabeetan dhiise afaan maradhee callistanii hin darbinaa as ilaalaa garanaa maalan jedhaan re'anii natti himaa jaranaa maalan jedhaan re'anii natti himaa kaa jaranaa ilaamee erga gaafa deemtee qofaatti nu dhiiftee sammuun koo goonkumaa hin boqonne ciiftee iji koos imimmaan didee na lolaasaa waa'een kee garaa koo tuttuqee na raasaa hacee koo qaalii koo leenca haqaaf kaatu waa'een kee goota koo obsanaaf hin laatu anaa haa nyaatu dukkanaa'us bari'us bubbulee siman yaada keessa kootu na dhukkuba dhibee keen bulee aada nyaattee hin guuttanne garaa hin taaneessa haadha garaa ciccittee bututte maleessa bahuudhaaf bu'aa ba'iidhaaf gaara jechi kee silaa danuudha kan hafanis hedduudha seenaan kee hin dhumu yeroo hundaa weedduudha callaa hin makarne ani kanan galchadhe jirma seenaan kees hin dhumu yaa hacee koo in nyaatamu sirrimmaan hacee onneen sibiilaa kan siidaan isaa hin cabne kan sabni kee hundi onneerraas hin dhabne maalittan si fakkeessa jedhee kanaafan sana maalittis si akkeessu goota jaarraa kanaa ati mallattoo keenya siidaa goototaati faajjii qabsoo keenyaa sanyii moototaati qabsoo saba keessatti darartee margite seenaa keenya hatames qorattee argite kallattii gootummaadhaaf qabsoo nu
garsiiftee seenaa diinni haates baaftee nu barsiifte goota siidaa haqaa leenca bara baraa bakkalcha Oromoo hayyuuf beekaa maraa maal jennu qaroo koo gadda kee akkamiin baafanna nuuf eeyyami hace waa wayi si gaafanna erga nurkaa deemtee nu yaadachaa jirta mee nutti himi qaroo eenyuuf qalbii hirta nutu si dhabee silaa ati achi qabda fira sabniif qomoon kee marti hunduu si yaadaa jira sabniif qomoon kee marti hunduu si yaadaa jira hacee jabaa namaa maal dubbadhu lammii koo maal dubbadhu yaa jamaa goota koon of biraatii dhabe hacee koo jabaa namaa hirriba keessaa ka'eetan gurra kootti lallabee ilma hundeessaa boonsaa hacee koon of biraa dhabe ati hinduune yaa hacee ati hinduune yaa jabaa seenaa ati anaaf keesse onnee koo keessaan qaba walaloof yeedaloo kee sagalee geerarsa kee baga Oromoo irraa dhalatte lammii kee qeerransa kee jarrillee shira shirtee kichuutti si kukkutte dhugaan kee akka hin baanedha boolla qottee awwaalte ormi silaa ormadha du'uu keef hin naatu nutimmoo si yaadanna gaa seenaa kee rimminyaatu nutummoo si yaadanna hacee seenaa kee rimminyaatu jirra jedhaanuun jettee akka jirru nutti himtee ofii jireenya dhiistee dacheetti gad dhidhimtee nuuf jettee jirra ofii keef maalan jira nama jiraachisanii hacee koo du'uun jira waxabajjii 22 gaafa rasaasni diinaa hacee nu harkaa nyaate gaafa abdii Oromoo biiftuu dhokatte taate gaaf samiin qaqawwisee bakakkaa darbate gaafa gadhee nyanyawwisee dhiira galaafate gaafa hurriin dachee haguugee samiin imimmaan buuse gaafa awwaashii fi gannaalee naceef uruursee yuuse nuti si hin dagannu yoomuu yaashee wareegamtee yaashee gaafa barkumee geerarsaan diina dhaante yaashee gaafa adawwaa seenaa Oromoodhaaf dhaamte jabaa koo yaa qaxalee fakkaattii taaddee birruu yaa guddisa jaagamaa galma baasi dhabuun mee akkamiin yaadamaa bishaan baaroo diqdiqa gaafa guutum beekani lubbuun dhiiraa biliqa gaafa duutum beekani jetteet faana maqfattee imalteeree karaa kee gaddatti nu makteeree hidhatteeree garaa kee dubbiin kee guyyaa sanaa dubbiin dhaddacha dubbii kan sabaaf dawwaa ta'ee diinaaf immoo dhukkubbii sitti dutanii laata si eeganii karaatti moo si keessanii laata sin kennanii qaratti si kiyyeessanii laata sin kennanii qaratti nan joore kaa foon maddiin naqoore kaa jirtuu ijoollee Oromoo jirtuu ijoollee biyya koo jechuun koos in oolle kaa anoo maalan godharee maalan gochuu dideree dhugaa dubbachuu kootu du'aanatti fideeree ilaameetti yaa ijoollee Oromtichaa anan gahee koo baheera baadhee erbuu abbootii lagaan walin qoodinaa adaraa dhiiga kootii lagaan walin qoodinaa adaraa dhiiga kootii